Eegala. Kabajamtoota fi hordoftoota daawwattoota keenya biyya alaatii fi biyya keessa jirtan isin hundinuu warreen sooshaal miidiyaa irratti argamtan isin jiraatan jirra jirtu. Riyaadee waalaikum salaam nagaa. Fayyaadha. Akkasii gaarraan tana qamadii biyya irratti argamu kun obboleessa keenya Bilaali. Haddii ta'uu isaa gaanii isin eegamanuma isa gaafanna. Bilaali eessa dhalate isarra akka ture maalirraa amma akka jiru gamanuma daawwattoota keenya akka ibsa godhu isa gaafanna. Mee uummata si daawwachaa jiru kana salaamtaa biyya alaa kana keessa namni sharaafa dhugee si daawwachaa jira. Kaan karee tiisuu fi hoolaa tiisuu gaala dhiquu namni hedduu si daawwachaa jira waan taateef. Mee salaamtaa jiru uummata kana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sagaleen ta'e dhaga'amu gochaa jiranii. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salaamtaa warra jannataa. Iddaan suudhaan maqaa kiyya Bilaal Arraa Wattaanii Bilaal. Jiraata aanaa Fadis. Aanaa Fadis magaalaa Bombachii. Kiristaanaan ture. Akkuma na beektanitti gaafaan kiristaana ture san maqaan kiyya Yuunee naan jaanne. Yuunee. Yuunee jaanne. Gaafa kiristaana turtanii Yuunee naan jaanne. Yuunee jaaniin. Amma garuu Bilaal. Bilaal. Bilaal Afrikaa Waaqnaa fi naan jedhan asuma magaalaa tokko. Kanaafis ganda kanaafis yaadneen qaxanaa walitti achitti dhaladhe. Achi dhalatetti guddatte. Achumatti Yeroo duraatiif yeroo jalqabaatiif amantaan nuti islaaman turre eegas booda amantaa islaamaa kana mee akkamitti gara amantaa islaamaa kana dhufuu dandeessu? Qorannaa adda addaa asuma gaggeessuun bataskaana keessatti keessatti jabaan ture. Asumaan daaqoniin taajee deemaa jiruutumaan asumaan riisarchii adda addaa takka qorannoo adda addaa gaggeessuuti. Amantii shan wal bira qabee ilaalee amantii shanan keessaa kamtuu dhugaadha ka jiru. Gun qorannaa waggaa 7 keessatti amantii shan wal bira qabee ilaalee jenna keessaa amantii islaamaa dhugaa ta'uusaa. Egaa gaafa kiristaana turre Yesuus gooftaadha jechuu jenneeti jenna. Yeroo gooftaadha ka jiru inni garuu an gooftaa miti naan injiinaa jee an gooftaa naan injiinaadha abaatti baluun jaa. Abbilaachuu ati ati tasgabbuñi rabbi naan injiinaa rabbi jettanii diliin nan naqinaa jaa. Inni wani naan ergameef nee የተላኩት ለእስራኤል ለጠፉት በጎች ናቸው jaa. Ani wani ergameef hoolota Israa'el karaarraa maqanii Hoolota Israa'el. karaarraa maqanii saniif hin ergame jaa. Achirraa bakka osoo lallaalluu jechuudha. Gamana deebine jechuudha. Inni amma rabbi naan injiinaa ni jira. Amma ergamaa ta'uu isaatis achuma keessatti kitaaba qulqulluu keessatti Maatewos Wangeelaa keessatti Abaatti baluun abbilaachuu ati tasgabbuñi arrabbumaa naan injiinaa rabbi jettanii diliin nan naqinaadha. Akkas jechaa ture. Riisarchiin adda addaa kana suma gaggeessinuu qorannaa adda addaa eegasii amantii dhugaa argannee jechuudha. Saniin amantii islaamaa kana keessatti yogguu seennus kunoo suuratul Baqaraan Bismillaahi Rahmaan Rahiim jedha. Yogguun dura dubbise. Alif laam miim zaalikal kitaabu laa rayba fi jedha. Bar kitaabni keenya kun akka dhugaa ta'e laa rayba fi shakkumaa nu keessa hin jiru. Awoo tana amantii dhugaa jeetumaan qabee. Ifumaaf laa rayba fi yogguu jee gaa shakkumaan hin jiru. Bar shakkiidhaaf bar. Nabiin saa'u ni dalleessa takka akka rabbi godhe. Abatti bahin abbilaachuu adda adda tasgabbuun jedhu. Rabbi naan jinaa rabbi jettanii didina nagina jedhu. Ammas ergamaa rabbi ta'uusaa hime. እውነት እውነት እላችኋለሁ jedhu. Dhugaa dhugaan isiniin jaa qaaleen ሰምተው የላከኝን የሚያምን የዘላለም ሕይወት ይኖራል። Dhugaa dhugaan isiniin jaa kan jecha kiyya dhagee kan ergeetti kaamane jiru zalaalamii jiraata. Ergamaan taane akkasitti ergamummaa isaa mirkaneessa. Ayyee dhugaadha erga erga fakkeenyaaf gaafa amantaa san keessa jirtu amma fakkeenyaaf yogguu ilaalte gizee wal madaalchite fakkeenyaaf erga amantaa san qorattee amantaa sanas illee wanni fakkeenyaaf gaafa amantaa san keessa hin deebi'e erga amantaa sanas mudannoon jidduu sanas si mudatte ni jirti takkallee fakkeenyaaf gaafa namni egaa Gizee amantaa duraan qabu takka irraa ba'e mudannoon ni Gaafsan obboleettii takka gaafsan dhagaadhaan illee na jedhee jaanii. Maal ta'e jaan maal ta'e? Amantii sanarraa haguuga mana si deeman. Ni kafare. Jaalachuu ni kafareeti. Jaaniiti dhagaarraa akka tasaatti guyyaa tokko dhagaa guddaadhaan na dhohite. Ayyee. Waadii ammee jaaniini gurbaa tokko ni jira. Isaatu miila kiyya na shukkune inni amma jiraataa dareeti. Waadii ammee roobee jaanii. Ayyee isaatu Inni akka miila shukkune gaafsan baakooraan torban takka deemeeti maal akkasumas. Si si dhaanis qabdee turte. Akkasitti na shukkumanii. Mudannoo mudannoo sanii turte. San na mudate karaa irratti soggoon harka naannoo irratti tattafannu gaafa san mashaqaa jira eegas booda jechuun nagaya taatee jira injifannoo nuti yaada as keenya jechuudha. Ayyee amma fakkeenyaaf gaa fakkeenyaaf nuti ta'ee gara amantaa islaamaa dhufte waggaa meeqa geessee jira? Amma waggaa saddeetfaa ga'uun 8. Dhuftee jirta maashaallah waggaa saddeettan kana. Torba moo saddeet toorana torbafaa ta'uu. Alhamdulillah waggaa saddeettan kana eega dhuftee eega silaa gara islaaminaatti seente wanni islaaminaa irraa barte yookaan dhageesse takka ajaa'ibaatti isii kan itti ajaa'ibde yookaan ta'e eega isii seente qaqqallatu itti gammadde maali? Tokkichummaa Rabbi. Tokkichummaa Rabbi. Allahu akbar. Allahu akbar. Maasha Allah gaa obboleessi keenya kan kaleessa amantaa biraa keessa ture gaafa amantaa islaamaa irratti dhufu wanta itti guddaan gaa jabduun gaa kalimaa takkiitii tana tokkichummaa Rabbiitu na gammachiisa jaa waan hundarra. Saniif gaa har'aaf gaa sagantaa tana gabaabinaan hanganuma isin dabarsine gaafa dhufu insha Allah sagantaa bal'oo iddoo akkanan ta'initti bakka bareeddutti sagantaa kana isin dabarsinu tahaa Fadis Malkaamilki yuutuubii keenya irratti hordoftan tahaa laayikii fi sheer godhuu hin dagatina isin jecha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.